Ilaalle hin jiru. Sheeynillee, qeesilleen, shabaaba, rijaalinnaan isaa ilaalti. Dhalaalleen ni mul'ifatti. Ni mul'ifatti bar. Garuu muxxeen akkatti mul'ifataniif bakka itti mul'ifatan qabdii isinii jedhaara bar. Kabajaa qabdi wonnattiin. Wonnattiin kabajaa qabdi, muxxalii jedha bar. Namichatu duraan jedhan. Si galee fuudhee galeeni jedhan. Intala osoo hin beeku wallaalaadha, biruma ciisedhan. Hin tuqu, biruma ciisa. Osuma akkasuma bira ciisu, amma giddi baa micattiin himatteennaan dirqiin dhaqii wanni godhanii, namichi mi'aa isii hin beeku kwa. Mi'aa isii hin beeku gowwaan. Namni amma muxxee gadhiisu kun nama mi'aa hin beekne wallahi. Warri mi'aa isii beeku, warri akka isiin itti mi'ooftu beeku. Warri dhandhama isii dhandhamee beeku. Warri gartee mi'a yaaboo mi'aa. Warri mi'aa isii san keessa gadi bu'ee fageenyaan itti gadi taree, keessa gadi seenee muummee dakaa dhaqee deebi'e kun, mi'aa isii beeku kun gadi dhiisu. Gadi dhiisu wallahi. Way, gadi dhiisu, gara qalbiitu babbada wallahi. Akka namni biraatu arguun fedhu, dhugaa rabbi. Si galee amma akkasitti bira dhaqee halkan takka qaqqabeetuma suutuma shide. Shide, dhukkee kaase. Woy woy, maali wanni akkana mi'aawu kun jedhe. Mi'aaya in mi'aaya, maali wanni akkana mi'aawu jennaan muxxalii jedheen badhabbo muxxalii. Minal wallahi. Way, mi'aaya yaa aboo, waanuma akkana mi'aawu kana bira taa'aa ture. Yaa aboo, wama akkana das nama jedhu kana bira taa'aa ture. Way way, maali wanni akkana mi'aawu, haaza ismal muxxalii jedheen. Ismal muxxalii. Isa dhugaa isinitti hima wallahi. Kanaafi dhiironni keenya wallaalaan ta'ina. Sammuu duwwaa baattanii hin deemina. Sammuu hudduu agartanii, sammuu aboo, sammuu wallaalaa, sammuu gadi aanaa, sammuu dadhabaa baattanii hin deemina. Intala shamaraa takka muxxee laalte laalte. Laali, eega laalte gadi hin dhiisini, dhiisi. Yoo si diddellee dhiisi. Yoo isiin si diddellee jaluma hafi, usi. Gadi hin dhiisin. Dhalaan kabajaa qabdi, jara keenya, rabbi sodaadha. Wallaahi fakkeessaaf haasa'an jiran. Bar ergamaan rabbii rasuulli bar amaanaa dhaamatanii bar nutti, yaa jara keenya. Amaanaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam nutti dhaamatan san nyaataa jirra bar. Yaa dhiiroo, amaanaan na nyaadhaa jetti malee, na baadhaa jetti malee, na nyaadhaa hin jenne bar. Isum dhugaa isinitti hima wallahi. Amaanaan tun na baadhaa jette bar. Na nyaadhaa hin jenne bar. Hindee dhaamsa isinitti dhaamatan maaf wallaaltanii amaanaa shamaranii nyaattan, yaa dhiiroo? Yaa dhiira, yaa dhiira mataa qulfii, yaa namicha mataa bombaa samitti ol qajeelchee akkatti deemuun akkatti laa akkana deema amma dhiirri akkanaa kun, yaa majnuun zay jabal jettiin, akkanaa kana amma dhiira akkanaa kan morma dheeressee muxxee mataa halkanii guyyaallee, haadha rijaal zay jabal jettiin. Jabal jechuun gaala, gaalli cadhisitu morma dheeressee deema. Gowwaa, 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 wallahi gowwaa hoolaa. Baali birqiidha muxxee laaluu si birqiidha wasaka. Ina ani na dhiba akkaataa dhalaan satirii itti fixattee sharmuuxaadhani wallahi. Warri miidiyaa irraa qaayitan, dhiifama, warra miidiyaa irraa jedhaa jira, dhageeffadhu. Warra miidiyaa irraa dhalaa jedhaa jira. Dhalaa ol baatee ee bade suni maali? Tee akkam jirti, zeggi zeggi, yaa haywaan, yaa saree, akkam jirti tee? Akkasuma jirti tee illee, fokkattuu akkasiisaniin deemta bar. Hinde dhalaa akka teetii gaafa satirii irraa fuudhanii ol baasan maaf irraa haasoyta ati dhalaan? Usii, hudduu fi muxxee kee olii qabii callisii taa'i. Gabbaateen satirii fixattee beeka jira, sheeka jira, qeessi jira, miidiyaa kanarra gabbaatee hudduu rafa jitee shaarmuxummaa kan kee hin qaaqin dhalaa irraa. Sharmuuxaa. Hinde dhiisi. Bas, bahee jira hudduun dhalaa bahee. Eega ol bahe atillee hudduu ba. Dhiiroo, namni dhibee akka fakkeenyaaf dhibee dhullaa yoo sitti bahe, ebaluun dhullaan ka dhullaan sitti bahe hin jettuun. Dhullaa bas. Si galee, yoo ija takkaan hin garre, nama ija takkaan hin garre balla jechuun hin qabdu. Muxxee qabda, ta muxxee qabdu qeequu hin qabdu, atis muxxee akkasii qabda. Wasaka ziftii zifti zifti baali dibboo kun ummata wallaalaa hoolaa kaayyoo biyyaa baheef dagatu dhiiroo. Boodii isaan warra kaayyoo beekuun waan akkanaa kanaan baatanii nun tabteeshina. Nuti miidiyaa kana ukkoo jibbina isin wajji wallaahi. Qoosaadhaaf taphaaf miidiyaa kanarra dhufna malee wallaalaa akkanaa kan hojii miidiyaa fayyadamuu jibbinee jiranu. Wallaahi alazim. Hooleyyii wallaalaa akkanaa kan hojii miidiyaa fayyadamuu jibbinee jirra nuti, isinitti himna dhugaa rabbi. Wallaahi mee nama bebbeekamaa, warra kaayyoo qabu, namoota kaayyoo qabu takkaa nama beekaa asirraa waa haasa'uun agarre baran. Waan akkanaa kana takkaa nama irraa haasa'uun agarre. Sii galee, achi deemi, kaayyoo kee oofadhu, laaltee jirta, eega laalte dhiisi, bira tari, waan xiqqeessi ilaali, akkatti xiqqeessi ilaali, gadi qabi. Sitti himaa jira. Yaa dhiiroo, please, qaanyiidha dhiisaa kun. Rabbi sodaadhaa, keessattuu warri shamarranii, ittaqullaaha rabbakum. Waa hedduu eeggatta obboleettitti, yaa intala shamaraa, rabbi sodaadhu, an sitti himaa jira. Ati ganaa ilmoo ta'e arguu hedda, ganaa gartee bultii ijaarrachuuf deemta, waa hedduutu si eeggata si iitan. Rabbi aboo bar hiree gaariidha, abbaa gaarii dhalachuu mannaa hiree gaarii argachuu yoo waan jedhamu tokko jira bar. Waan akkanaa dhiisaa, shamarri kenna. Waan akkanaa kanarraa naa hin haasa'inaa, kuni qaanyii guddaadha isin biratti. Waan akkanaa gaafa agartan irraan dubbatina, dhiisaa, cal'isaa, afaan qabadha. Hin dubbatina irra, rabbi sodaadha. Wallaahi wallaahi, yaa shamara waan akkanaa miidiyaa irra haasoytu, ati jaalattus jibbitus kasi fuudhu hin jiru. Qilleensarra hafti sitti maaran na dhageeffadha. Waan biriimi ilmi dhiiraa tokko sitti waa dhageeffadhu. Waan fedhe haa dalagu, qaanyii fokkataa fedhe haa dalagu, ka sammuun hin yaadne jechuudha. Garuu intalli shamara ati xurii xiqqoo qabaatte taanaan, wallaalaan wallaalaa wallaalaa gadi sitti hin kalaawu. Sitti maaraan Suleeman jechuudha. Wallaalaan sammuu hin qabne amma koo dhalaa amma asirra baatee rifeensa qullaa sirbitu kana dhiirri waan jaalatu siniif fakkaataami. Wallaahi, maqaa Rabbiitiin sii kakadhaan, feetu na amani, feetu na jibbi. Dhageeffadhu, sitti maaraan. Feetu na amani, feetu na jibbi. Warra miidiyaa irratti akkana hudduu raasu kana lagizeedhaaf ilmi dhiiraa dantaadhaaf gartee sitti qoosuudhaaf, siin taphattuudhaaf gartee yookaan si janajanuuf deema malee, hudduu ati asirra raaftuuf, mataa qullaa ati baaftee yookaan chestii dabbaa keetii mul'ifachuuf deemtu kana, wallaahi wallaahi, dhiirri sin jaalatu. Kakadheen sitti himan, Suleeman, na dhageeffadhu. Dhiirri fokkattus bareeddus isii akkana mataa qaqqabattee na'am jettee deemtu san jaalata. Sitti himaa jiraan, fudhu. Sharmuu xullaa sitti himaa irra, fudhadhu. Fudhu, sitti himu jira bar. Gadi qabadhu mataa kan kee. Ulfinaa fi teessoo abboo of jala qaba. Ulfinaa fi teessoo abboo of jala qaba eegasiin jedhan, hudduu kan kee qabiitii taa'ii adabadhu. Hanchi xiinsa kirinnaa uskut. Bas, sitti himaa jira. Wallaahi, isa dhugaa Rabbi. Miira keessa nu seensifte dhiiroo. Asiirallee lafa daganne qorrisiifne of jala. Hoola yoo gorsa kana sii kennu waa naa hirreeydu seeta. Waa naan hirreeydu bar. Waa naan hirreeydu bar. Ani amma akka Suleemanitti jana. Dhufuus jalaan turree bu'anii osoo hawwiin faane biraa du'anii. Jedhe, wallaahi wallaahi wallaahi, ayi seena. Ah, way way, bilis waan san hin tuqina. Rabbi sodaadha, Rabbi sodaadha, dhiisa. Yoo laaltanillee gadi dhiisina, achumatti ilaalaati ussedha. Isa dhugaa Rabbi siin galchuu maal godhaa si galcha? Nama tokkochi gastii natti hin ergatina, samin dhayamtan natti hin ergatina. Tokko warri nam tokkocha keessan isin hin galchuan isinitti hima. Maalumaaf muxxee dhalaa gadhiiftan? Shamarri keenya, dhageeffadha. Bineensa goojjamtittii teessan ta Rabbi isinirra kaa'e agarsiisuu barbaadani yoo agarsiiftani, nama miidiyaa kanarra dhageettii qabu agarsiisa. Ani isinitti hima, wallaahi, namni miidiyaa kanarra dhageettii qabu muxxee namaa gadi hin dhiisu. Warabba alkaaba, yoo wallaalaa mata huddu tafkiirul huddu jettii waan akkasii almuq almuq jettii nama laal. Amma akkasii san Arabni maal jettiin beeyta? Arabni nama akkasii amma maamadoo dhalaa irraa waraabbatee gadhiisuun almuq zay tafkiirul moqwaa jettiin. Mammaaka kun agarte, almuq almuq haadha rijaal almuq altafkiiru simsim muqlo maal naade. Mammaaka Arabii kana beeku, dhuga Rabbiinitti. Qasama billah, kanaafi maammadoon hin gowwoomatina. Maammadoo wallaalaa hin ta'ina. Yaa wallaalaa mataa qulfina, dhageeffadhu. Waraabbatte hudduu dhalaa, hudduu shamaraa wanni ati gadhiifte. Yaa ani bar obboleessoo, faranjii ilaali bar, faranjii ilaali obboleessoo. Achi magaalaa keessa yaati bar, magaalaa keessa faaraa maammadoo wallaalaa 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 wallaalaa. Wallaalaa. Rabbi, koofni lamaan kun yeroo ho'aa kan si gurraachata. Wasa kana al abuuk yoo dhugaa itti hime, fudhadhu. Fudhuu siin jedha har'a. Loomii kan kee ati ganama ganama dibadhu, akka keessa si seenetti keessa yoo si seene loomii si gubdi, fedhii sitti kaafti. Gubbaa kana ganama ganama, galgala galgala yeroo raftu dibadhu. Akkanatti mukayyafa qabi, qilleensa dhoofsisi, yoo irratti gogee jedhe rafi deemi. Raftee ganama fincaaniif kaatee ofirraa dhiixa. Ofirraa dhiixa. Sana booda sin gurraachattu hudduun ta'e. Sin gurraachattu. Yoo mul'ifte fuula kee mul'isin. Fuula hin mul'isin. Dakana mul'isi. Dakanni ka abbaa biraati. Fedhu barbaadee maammadoon laalee mataan isa haa garagalu. Itti mul'iftee kaatee, dhageeffadhu. Itti mul'iftee kaatee yoo inni si laalee jedhe, osoo gara fuula keetii ol hin zoorsin irra cufi. Irra cufi, kalaas, laale laale. Osoo fuulatti of hin deebisin irra cufii biraa deebiiti, achi ka'ii hin daganaa achi bilbilii dubatee. Wallaahi, isa dhugaa isinitti himaa jedhaan. Wallaahi wallaahi, isa dhugaa isinitti himaadhaan. Hayyee doktor jetti yaada haati. Amma koo ani dhalaan tokko tokko, yaa jara keenya, shamarran keenya, namni hamileen cabaa jiru, namni hamileen isin miidiyaa kana isin cabaa jiru isinuma. Dhageeffadhaa, isinitti hima. Gaafa ajandaan akkanaa kun dhufe gastii banattanii irraan haasa'inaa, yaa sharmuxoota, isinitti himaadha. Maal irraa haasofta bara? Atillee muxxema fokkataa akkasiisan saphii irratti tuultee tuultee akka simbirri mana ijaaruuf muka gubbaa walii tuulte kana irratti tuultee deemtaani, maaltu dhalaa keetii irraa si haasofsiise? Hoolaa! Ebadee hagam goya sun ebadee maal jedhe Maammadoo miskiina meeqa jira ka muxxeen isaa dharraa kasanuu laalee seekka dha'u meeqa jira. Wallaahi isa dhugaa isinitti maaraan. Muxxee maama isin fokkotetanii san laalee Maammadoon seekka dha'an fudhadhaa Suleemantu isinitti maara. Keessaa nama hin baasinaa dhiiroo. Haalaa fi satirii keessaa nama hin baasu. Nuti miidiyaa kana waa haasa'uu hin qaanfanne, dhugaa rabbii isinitti himna. Dhugaa rabbii isinitti himna wallaahi. Dhiirri bilis sammuu keessan kana banaati. Yaa wasaka ilma dhiiraa taate hoolaa haadha akkasii irraa dhalatte bar. Achiin dhalatte bar, achi karaa keessa dhufte bar. Namni karaa irra tare kana qoforee hin balleessu dhiiroo. Sitti maate. Yoo kabajaa kabeessu taate na al abuuk wasak ziftii. Maali kun dhiira osoo hin taane warri akkasii sun hoolaa wallaalaa wasaka gartee waan biyyaa bahee maali hin beeyne gartee isa sammuu dhoqqee ka sammuu fiindoo isa gartee akka gaafa dhalateeti muxxee yoo seekaa dhaye malee muxxeen argin. Wallaahi isa dhugaa isinitti maara. Yoo gartee akka gaafa dhalateeti seekaa dhaye malee muxxeen argin intala shamaraa muxxee laalee isii birgeedha muxxee fidee miidiyaa irraa agarsiisa. Kalbi wallaalaa fiindoo sammuun du'aa yaa sammuu du'aa yaa muqu du'aa. Akkana kan arabni haazaa sammuu du'aa jettiin arabni bar sammuu du'aa dhiira akkasiisani dhiira ani wallaahi ani na raaja bar ani waa keessa waan na raaja beektu. Ani rabbii tokkocha guyyaa hadhaa kana isinii kakadhe ani biyya arabaa kana keessa amata 8 gara 9ti. Ani yookaan hin jana jedhu muxxee dhalaa laalu isiniin jechuu kiyyaa miti. Wallaahi guyyaa gaaf takkaa muxxee dhalaa miidiyaa irratti gadhiisuu miti, miidiyaa irra gadhiisuu yaaleen beeku. Isa dhugaa rabbiin kun na argu. Maaliif beektu? Ila dhageeffadhu. Yaa wasak yaa hoolaa yaa kalbi yaa zeggina al abuuk. Dhageeffadhu sitti maa warra dhiiraatiin jedhaaraan. Laaltee jirtaami muxxee dhalaa yoo laalte qabadhu ofi biratti. Qabii laalte. Laaliiti seekaa kee dhayi bas. Wasa kana al abuuk. Amma haywaanni akkatti ilaalu kun osoo bira dhaqee marraa takka lama jedhee nagaatti kalaas. Warra akkanaa kana muxxee gadhiise kan mi'aa muxxee hin beekne. Warri mi'aa muxxee beeku muxxee gadi dhiisu miidiyaa irratti. Wallaahi isa dhugaa muxxeen kabajaa qabdi dhiiroo. Kabajaa qabdi muxxee maalat daa'imman dinoo isiniin jedha. Fudhadhaa. Jaalattus jibbitus fudhu. Muxxeen daa'imandiidhaa siin jedha bar. Muxxeen warqiidha siin jedha. Wallaahi isa dhugaa sitti maara Suleeman. Fudhadhuu siin jedha bar anatu sitti maa jira. Yaa wasaka ati gartee muxxeen tun osoo daa'imandii ta'uu baattee bar arsii kaatee shawaan fuutu bar. Shawaa kaatee arsiin fuutu arsirraa kaatee jimma dhayxu jimmarraa kaatee bar obboleessa kiyya arsiin dhayxu bar. Isii tanatu warqiidha isii tana barbaacha deemta bar. Wannattiin ni mi'oofti siin jedha bar. Ni mi'oofti bar. Siin jedha bar. Ni mi'oofti bar.